kutannoo fi aantummaan ummataa hooggansaa haaromsaa Abdii nutti horeera jedhan jiraattonni magaalaa Dambidoolloo. Hooggantoonni haaromsaa Dambidoolloo dhufanii nu mariisuuf kan karoorfachuun rakkoo bulchiinsa gaarii jiru hubachuun ni furu jennee abdannas jedhan. Biraanuu Ayiluu dabalata qindeesseera. Hooggansi haaromsaa qabsoo uummata Oromoon erga gara aangootti dhufe Oromiyaa keessatti tokkummaa uumameen jijjiiramne mul'achuu eegaleera. Tokkummaa naannoo Oromiyaa keessatti uumames akka biyyaatti akka cimuuf ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed erga aangoo qabatanii naannolee garaagaraa daawwachuun uummata waliin mari'achaa jiru. Jiraattonni godina Qeellam Wallaggaas ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedii fi pirezidentiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa gara godina Qeellam Wallaggaa dhufanii uummata waliin mari'achuuf yaaduun isaanii rakkoowwan bulchiinsa gaarii qabnu nuu furu jennee abdanna jedhan. Amma dungoo gaarii tokko argineeti kan nuti jirru. Haa ta'u malee ergiima milkaa'inni kun dhufe ergiima hooggansi kun dhufeeti jechuudha wanti nuuf hin jijjiiramne jira. Otuu hooggansi kun hin dhufin fuulduratti humnuma miliitariitiin inni hoogganamtee teessi magaalaan Dambidoolloo yookaan godinni Qeellam Wallaggaa waanuma sanaan bultu wayiiti kan fakkaatu. Olaantummaan seeraallee as keessatti waan lafa qabatee jiru natti hin fakkaatu. Yeroo malee namni kamillee akka fedhii isaatiif akka yaada isaatti akka as keessa socho'an jiru. Bilisummaadhaaf walqixxummaa barbaada. Dimookiraasii dhugaa barbaada. Kanaaf miidhamnirraa yeroo pirezidaantiin keenya dhufus yeroo immoo muummichi ministeeraa keenya dhufus rakkina kana hin ibsannaa waan nu gaafachuu barbaachisu hin gaafannaa. Bara baraan alagaadhaan aanamuun barbaannu ijoolleen keenya guddaa warri ola deemtootti keenya fuula keenya duratti rukutamanii du'an kun itti fufuun barbaannu. Haaromsa asitti jechuudha. Haaromsa asitti kaabineen kaamus hin ka'an hin sokka. Ittiin bulinna dalgee hojjetatti eeguutti jiru malee komii uummati kaasuu hojjechuutti hin jiran ittiin bulinnaadhatu geggeeffamuutti jira malee hojjetaa guyyaatii ka'ee hamma daldalaatti komee qabu. Eeyurraa mootummaarraa akka godina Qeellam Wallaggaatti paarlaamaa keessaa nama qabna caffee keessaa nama qabna rakkoo godina Qeellam Wallaggaadhaa namni xistin bis jedhe tokko jiru inni kaan taa'ee muka nuti ergate mana maree bakka bu'ootaatti namooti nuyi erganne takka akka godina Qeellam Wallaggaatti ibsaa bishaan karaa. Haala qilleensa yeroo amma haaraa yeroo sochii namni takka tokko kaasee hin jiru. Gandooliin karaa wanti isaan hin yaadatamne karaa makiinaa itti bahee hin jiru deemsa sa'aatii sadii deemsa sa'aatii afurii dubartii ulfaa baannee deemna karaatti nurkatti duuti karaatti micaan duuti mooraan hin jiru makiinaan biyya galee hin jiru albuudaa nu qabnu qabeenyaa nu qabnu gabaarra nuun oolu. Daffarree harree feenee gabaa dheeraa deemnee nagannachaadha. Kanaaf karaa kana mootummaan kuni karaa kanaan dura kumnee jirrachaadha. Amma garuu xinnoo ishee erga bulammaan bakka sana qabatanii fi Dr. Abiyyiin qabatanii baay'ee tokko nutti tola baay'ee nu gammachiisa waan ta'eef ammaan booda dhufaatii isaanii kanarratti uummataanii qeerroodhaanii jaarsoliidhaanii waliin akka isaan deeman abdii tokko abdiidhaan isaanii eeggachaa jirrachaa. Hooggantoonni haaromsaa kunneenis haaromsa sadarkaa naannootti jalqabame gara godinaa fi aanaaleetti gadi buusuun walqixxummaa fi bulchiinsi gaariin akka mirkanaa'uuf. Qiiqidhaan ni hojjetu jennee abdanna jedhan gabaasa OBN'iif qindaa'eef Biraanuu Haayiluu Dambidoolloo.